Yooyyaa, nageenyi badhaadha. Kun Aanolee Online Marketing. Hedduun miidhagaa ta'an marreega Aanolee Online Market irraa kallattiidhaan argattan keessaayyuu majlisiiwwan babbareedoo biyyoota arabaa hedduu keessatti hawwaa ture Oromiyaa keessatti kallattiidhaan kan qabatee isiniif dhiyaatee jiru Aanolee Online Market. Marreega gara Telegiraama keenyaatiin kallattiidhaan nu qunnamuu yoo barbaaddan, linkii armaan gadii kana cuqaasuudhaan kallattiidhaan miseensa Aanolee Online Market ta'uu dandeessan. Lakkoofsa bilbilaa keenya 25 19 45 17 28 00. Marreega lakkoofsa keenya kan armaan gadii kana yoo bilbiltan, akkasumas gara Telegiraamaatiin linkii kana yoo tuqxan, kallattiidhaan Aanolee Online Market argachuu dandeessan. Lakkoofsi keenya amma sirra deebinee isinii dubbifna: 25 19 45 17 28 00. Aanolee Online Market meeshaalee tajaajila hawaasummaa kanneen mana keessa itti fayyadaman, miidhagummaa Oromiyaa kan calaqqisiisan, aadaa, duudhaa, safuu hawaasa.